Obbo Maatiyaas Guddinaa waa tokko isin gaafachuu barbaade. Waan isin gaafachuu barbaade sun akkamitti raappara ta'an jechuun raappara swaagii akkamitti ta'an mee? Dadacha'ee isa ture kana diriirsina. Kana booda fiixee gamaa gamanaa qabneeti iddoo akka rog-sadeetti dacha'a. Achi booda funyaan gararraa ija fi gurra gajjalla baafne as duubatti hiina. Achi booda akka afurri keenya as jalaan hin baane immoo kana goonee as keessa galfinne jechuudha. Haga wanna argannutti haga face mask yookiin isa baqqadiisa afuura akka gadi hin baane ittis haga argannutti kun nu gargaara jechuudha. Okay. Amma kanaanatti mul'iftanii kaafanii jechuudha. Matarratti hoo yeroo hidhatanii raapparii maalii wannaa ta'an tokko sun akkam? Bandaanaa kan jedhan aadaa warra agarsiisa. Mataatti immoo yeroo hidhachuu barbaannu. Hiina. Tokko. Lama. Achiin duuba keessa gadi suunna. Bandaanaa jechuun kanaa jechuudha kan obbo Tiraamp. Okay, galatooma.